Harka fuunee daawwattootaa fi dhaggeeffattoota sagalee Ameerikaa. Attam ooltan daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya oduun jimaataarraaf qabnu kunoo. Konyaalee godina Wallaggaa Bahaa fi Dhiyaa keessaa jireenyarraa buqqaane ka jedhanii fi kan yeroo ammaa bulchiisa naannoo Amaaraa godina Shawaa Gama Kaabaa Dabra Biraanii fi Matakkal keessatti da'annaa barbaadaa jiran mootummaa biraa deeggarsa gahaa dhabuu keenyaan rakkataa jirra jedhu. Namoota godaanan kan bilbilaan raadiyoon sagalee Ameerikaa dubbise kun akka jedhanitti sababaa haleellaa garee isaan shaneettiin jedhanii fi riphxee loltoota gumuz saba Amaaraa irratti qiyyaafataniif godaannee jedhu. Koomishinarri ittisa balaa fi wabii nyaataa ka bulchiisa naannoo Amaaraa Lijaalem Zalaalem akka jedhanitti uummanni miliyoona 1.2 kanneen yeroo hiwaat bulchiinsa Amaaraa keessaa to'ataa ture godaanan olloota isaanii keessatti deebifamuu isaanii dubbatan. Garuu kanneen 200,000 ta'anii fi jireenya ofiirraa godaanan kan ammayyuu hiwaatiin bulaa jiru Waagimraa keessa ka jiran yoo ta'u haleellaa shanee fi riphxee loltoonni gumuz dhaqqabsiisan jedhaniin kanneen godaanan bakka dahannaa akka jiranii fi waajirri isaanii gargaarsa tattamaa kennaa akka jiru dubbataniiru. Furmaata lubbuu dheeratus barbaadaa jirraa jechuu isaanii Asteer Misgaanaw gabaastee jirti. Yuunaayitid Isteetsi karaa jaarmayaa ishee kan misooma sadarkaa addunyaa yookaan USAID investimentii haaraa dargaggoota guutummaa Itoophiyaa keessatti rakkataa jiran deeggaruuf oolu $60 miliyoona yookaan qarshii biyyattii biliyoona 3.1 labsitee jirti. Kunis waggootii dhufan 5 keessatti sochii kaffitaa jedhamuun moggaafameen dargaggoota magaalaalee biyyattii 18 keessa jiraatan hojii argatanii hawaasa keessatti sagalee isaanii dhageessisuun akka jajjabaatan gochuuf oolaa jedhameera. Kana malees dargaggoonni tajaajila bu'uuraa kan akka baankii, karoora maatii fi tajaajila fayyaa akka argatan gochuuf yoo ta'u USAID kan kana labsee Finfinnee keessa ka jiru paarkii Friendship jedhamu keessatti ta'uun ibsameera. Sirna kanarratti dargaggoonni hedduun kan argaman yoo ta'u waltajjii kanarratti abdii qabanii fi investimentii haaraa Ameerikaan labsite kana keessatti guutummaan akka hirmaatan ibsanii jiru. Humnootiin Raashaa warshaa nikuleeraa Awurooppaa keessatti guddicha ta'e Zabeerziyaa jedhamu kan magaalaa Yukireen Energoodaa keessa jiru to'achuu isaanii aangawoonni Yukireen ibsanii jiru. Kunis gamoo mooraa warshichaa haleeluun ibidda gatti qabate booda. Kanneen nikuleera Yukireen to'atan akka jedhanitti qaanqeen nikuleeraa faca'ee hin jiru. Akkasumas hojjetoonni warshicha keessa jiranis nagaan hojii isaanii itti fufanii jiru jedheera. Aangawoonni Yukireen akka jedhanitti ogeessonni ibidda dhaamsuutti bobba'an kan milkaa'an yoo ta'u haalli warshaa sana keessaas to'annaa jala ooleera. Magaalaan Energoodar humna elektirikaa maddisiisuun akkaan barbaachiftuu yoo taatu. Magaalaa Kiyev irraa gara kibba bahaatti fageenya kiiloomeetira 700 irratti argamti. Madda humna elektirikaa yookaan enerjii Yukireeniif barbaachisu 100 keessaa harka 25 achirraa argama. Pireezidaantii Yuunaayitid Isteetsi Joo Baayiden gita isaanii kan Yukireen Volaadimir Zelenskii waliin kan dubbatan yoo ta'u waa'ee abidda warshaa nikuleeraa qabate sana kan ilaaleen waan haaraa jiru mari'achuu isaanii masaraan Waayit Haawus hubachiisee jira. Raashaan Yukireeniin ega weerartee torban tokko keessatti lammiiwwan Yukireen miliyoona 1 caalaatu dheessee biyyattii keessaa ba'e jechuudhaan tokkummaan mootummootaa gabaasee jira. Baqattoonni hedduun karaa daangaa Poolaand kaba'an yoo ta'u hatattamaan dheessuuf ennaa murteessan sa'aatii dhumaarratti uffata hanga tokkoo fi mi'a qaban keessaa kan yaadannoof ta'u qofa of harkaa qaban. Lammiiwwan Yukireen kanneen haleellaa misaa'ilaaf mortaaraa jalaa dheessan magaalaa biyyattii gama dhiyaa Leviv bakka da'annaa guddaa taateefii jirti. Dubartootaa fi ijoolleen mana ofii ba'anii kadheessan yoo ta'u abbootiin manaa ilmi abbaa wajjin waraanuuf achumatti hafan. Maatiin firoota isaanii Luteeniyaa keessa jiran bira dhaqqabuuf abdanna jedhan tokko akka jedhanitti. We will go on. We will get through it. Kana keessa dabarree deemuuf jirra. Waan hundumtuu haala gaariin xumurame Yukireen keenya ni injifatti abdii jedhu qabna. Sana booda deebi'uu feena. Biyya keenyatti deebi'uu feenaa jetteetti. Maatiin hundumtuu guyyaa hundumaa seenaa wal fakkaataa kan sodaa fi kan du'aa qaban. Kanneen lafa buufatan hin qabne keessaa Kaaleeb Pooyiter Riippaabilikii Koongoo irraa barnootaaf odeessaa Yukireen keessa ka ture yoo ta'u hiriyyaasaa durbaa lammii Yukireen taate waliin dheesse.
Iddoo kana ga'uu fi torban tokkoon daangaarra ciisaa turre. Amma gaarii jirra. Poolaandi keessatti simannaa gaarii arganneerraa jechuun nan danda'a. Biyya Awurooppaa biroo deemuudhaaf awtoobusa eeggachaa jirra. Tarii Faransaayiin ta'uu mala. Namoonni biyya hedduu naannoo daangaa dhaquudhaan gargaarsa nyaataa, uffataa fi dahannaa akkasumas konkolaataan lafa baqattoonni dhaqqabuu fedhan geessuun isaanii ibsameera. Qaamni miidiyaa to'atu Raashaa dhaabbatoota oduu ka biyya alaa hedduu BBC fi Deutsche Welle dabalatee walitti bu'iinsa Yuukireen waliin jiru irratti oduu sobaa facaasu jechuun ugguree jira. Raashaan irra deddeebitee komii dhiyeessiteen miidiyaan dhaabbatoota biyyootii gama dhiyaa oduu guutuun taanee fi yeroo baay'ee farra Raashaa ta'e dhiyeessuu jetti. Garuu hoogganoota ofii isaanii kanneen duula waraanaa hamaa biyyoota alaa kan akka Iraaq keessatti gaggeessan akkasumas malaammaltummaaf itti gaafatamoo ta'an hin dhiyeessanii jettee jirti Raashaan. Qaamni miidiyaa to'atu kan Raashaa Jimaata har'aa akka jedhutti BBC, Raadiyoo Sagalee Ameerikaa yookaan VOA, Raadiyoo Free Europe, Deutsche Welle fi miidiyaan kanneen biroo ugguramuu isaanii dhaabbati oduu walabni kan Raashaa Interfax gabaasee jira. BBC'n gamasaan na dhaabuun dandeessan jedhee sababiinsaas odeeffannoo sirrii fi walaba ta'e argachuun mirga dhala namaa kan bu'uuraa waan ta'eef uummanni Raashaa miliyoona hedduun kanneen torbanitti BBC dhaggeeffatan dhorkamuun qaban jedhe. Oduun BBC akka Raashaa fi addunyaa hafees dhaqqabu yaaliin keenya itti fufaa jedheera. Paakistaan kaaba dhiyaa keessa kan jiru masjiida musliimota shi'aa irratti amantoota walitti qabamanii jiran irratti of wareegaan tokko balaa boombii geessiseen yoo xiqqaate amantoota 30 galaafatee kanneen biroos 60 caalaa madeessee jira. Balaan kun kan dhaqqabees Jimaata har'aa waaree booda sirni kadhataa gaggeeffamaa innaa jirutti yoo ta'u magaalaa namni itti heddummaatu Paashweer waaltaa keessatti ta'uun ibsamee jira. Hospitaalli naannoo sana jiruuf dubbii himaa akka ta'an Mohammad Asiim lakkoofsa namoota ajjeefamanii kan mirkaneessan yoo ta'u kanneen madaa'an keessaa 12 caalaan haala lubbuuf isaan sodaachisu keessa waan jiraniif lakkoofsi namoota du'anii dabaluuf jira jedhan. Qondaalli poolisii gameessi ka ta'an Haaroon Rashid oduu gabaastotaaf akka ibsanitti masjida lafa baazaarii beekamaa Qiisaa Kiwaanitti argamu irratti of wareegaan haleellaa banee balbala irratti poolisii eegumsarra turan lama egaa ajjeese booda darbee masjida keessatti dhukaa uffata isaa keessa tuullateen of wareegee balaa kana dhaqqabsiise. Galmi guddaan balaan kun keessatti dhaqqabe amantoota 100 hedduun guutamee ture. Namni ijaan arge jedhe Shaayaan Heedar masjida sana seenuuf innaa qophaa'aa jirutti dhoo'insi dhaqqabe darbatee daandiirra na buusee jedhe. Ija koo yeroon banu awwaaraa fi reeffa namaa iddoo hundaatti kufee arguu dubbate jechuudhaan gaazexaan afaan Ingiliffaan maxxanfamu Daawun jedhamu gabaasee jira. Muummichi ministeeraa Paakistaan Imraan Khan haleellaa kana jabeessanii kabalaaleffatan yoo ta'u kanneen miidhamaniif kunuunsi hatattamaa akka kennamu ajajuu isaanii waajirri isaanii beeksisee jira. Balaa kanaaf hatattamaan itti gaafatama kan fudhate kan hin jirre yoo ta'u balaan kun seenaa Paakistaan kan waggootii dhiyeenyaa kana keessatti namoota hedduu galaafachuudhaan ka jalqabaatii jedhameera. Oduun ammaaf qabnu. Hayyee galatoomii jaalannee hordoftoota keenya ammoo gara qophiilee keenya itti aanutti ceena. Naannoo Oromiyaa bakkeewwan adda addaatti jiraattonni dhabiinsa nageenyaatiin kan ka'e rakkachaa akka jiranuu dubbatu. Sababa rakkinichaatii fi garee hidhattootaa mootummaan shanee jedhee waamu isaan immoo waraana bilisummaa Oromoo jedhanii of waamanu akkasumas mootummaa komatu jiraattonni mootummaan federaalaa dhaabbaticha kana adda bilisummaa Oromoo yookaan shanee balleessuudhaa fi tarkaanfii fudhachaa jirraa jedha. Sahaay Daamxoo jiraattotaa fi godina adda addaa keessa jiraattota jiranuu fi hanga'oota mootummaa immoo haasofsiisuudhaan dhimma kana irratti gabaasa qopheessite qabdi itti aanee dhiyaata. Naannoo Oromiyaa godinaalee gareen hidhattootaa mootummaan shanee jedhee waamu waraana bilisummaa Oromoo jechuudhaan of waaman socho'an keessatti jiraattonni jiruu guyyaa guyyaa gaggeeffachuu erga dadhabanii bubbulaniiru jechuun jiraattonni raadiyoon sagalee Ameerikaa godinaalee tokko tokkorraa dubbise eeraniiru. Jiraataa godina Shawaa Lixaa aanaa daannoo magaalaa Sayyoo ta'uu isaanii kan ibsan maqaan koo yoo waame nageenya koof gaarii mitii kan jedhan
Namni kun magaalaa Finfinneetti dhiyeenyaan kan argamtu aanaan daannoo kan godina Shawaa Lixaa keessa jirtu. Jiraattonni aanichaa erga rakkoo nageenyaatiif saaxilamanii waggaa tokko ol lakkoofsaniiru jechuun ibsani. Rakkoo guddaa kee jirra. Humni bosona keessaa deddeebi'ee loluu fi humni mootummaa yeroo adda addaatti rakkoo guddaa tu'amaa jira. Uummati rakkoo hamaa kee jira. Uummati qotee midhaan galfachuu danda'an jiru ammallee rakkoo hamaa fi balaatu jira. Uummati qaala'insa jireenyaa hin danda'amne, uummati illee waa bitee nyaachuuf hin dandeenye, konkolaataan mi'aanii shaqaxa fe'ee galaa hin jiru. Rakkoo hamaatu jira. Hooggansi qaamni mootummaa siyyan isaanii kan iyyatames mootummaan Oromiyaa fi mootummaan Federaalaa waliin ta'anii wanta isaanii godhan ammammaatti baay'ee laafaadha. Yeroo tokko humna dhufaa humni dhufu sunuma xiqqoodha. Wal faana dhufuu gaafa isaan dhufanii dhukaasii amma magaalaa dhiyootti illee deeggaddalee magaalaa dhiyootti dhaga'ama dhukaasi. Magaalli Fayyoo kun naannoon ishee guutummaan ishee humna kanaan kan to'atamee jiru. Magaalaa qofatu humna kanaan qabatamee hin jiru. Uummati karaa gabaabaa karaa daannoo Jaajjii Geedoo irraan gara Finfinnee dhufu amma karaan cufaadha waan ta'eef karaa darbuu waan hin jirreef uummati karaa Jimmaar naanna'eetu karaa Walqixxeer naanna'ee galaa jira gara Finfinnee dhufaa jira uummati. Daannoo Finfinnee 250 amma garuu gara kiiloomeetira 560 ol deema uummati naanna'ee namni nama du'e awwaallachaa jiru. Namni kun itti dabaluudhaan mootummaan jiraattonni garee hidhattootaatiif da'oo ta'uuf jechuun kan ibsuu fi gareen hidhattootaa immoo humnoota mootummaatti daandii agarsiistuu jechuudhaan gidduutti hawaasni rakkachaa jira jechuun eeraniiru. Uummati tasaa galaanaa ta'e uummata warra humna kana baatee waan deemu miti. Wal faana iddoo tokkotti aanaa hundatti aanaa 3-4 rakkoo ollaa jiru isaatti alsiqqicatu mootummaan humna nu erge. Uummatis hin boqota ture garuu amma mootummaan sinna akka mara torban tokkotti taa'ata booddee hin deemu. Uummanni immoo hin sodaate uummata dhufanii dursu uummata immoo sodaatee maallaqa kenna. Kun aanaa keenyarraa warra hoogganaa gaafachuu dandeessu jarris gaafa riippoortii dhiyeessan Oromiyaatti maal jedhu latti giriinii kee jirti haala gaarii jira nageenya gaarii jira jedhu sobaadha kun cimaa dararama cimaa kee jira uummati. Kanaaf inni mootummaan jedhu kun tarii ittiin dhokfachuuf ta'a malee utuu gadi bu'ee uummati rakkoo hamaa cimaa balaa kee jira uummati obboleettii. Haaluma wal fakkaatuun jiraataan godina Gujii magaalaa Nagallee rakkoon nageenyaa naannoo isaaniitti mudataa jiru maal akka ta'e ibsaniiru. Aanaaleen hirri caalaa fi waraana bilisummaa Oromoo jala bulu gama kaaniin immoo mootummaa Itoophiyaa jala bulu warri to'annoo bilisummaa Oromoo jala jiran akka aana Gumeel Dalloo akka bulchiinsa magaalaa Nagallee Booranaa akka aana Leebanii gandoota aanicha hunda guutuu waliin tajaajila gama mootummaa kan dhufu rakkoo Booranaallee wal qabatee adoonamii deeggarsu barbaade geessuuf deemtee konkolaataan hin jiru motoriin hin jirtu daandiin hin jiru naannoo shanee dhuunfatti jedhamee maaxabitti jira hawwanii ulfaa torba osoo ciniinsifatanii gara hospitaalatti geeffamaa osoo jiraniyyuu sababa ambulaansiin hin jirreef harree irratti fa'amanii deemanii osoo mana yaalaa hospitaala itti daa'an suni hin dhaqqabiin lubbuun isaanii akka dabarte hawwan torba ta'uun waan konfirmeeji ta'etti dabree gama kaaniin immoo shanitti asin miseensa mootummaa jedhee sijjeessa gama kaaniin immoo mootummaa shanii sijjeessa itti uummatni keenya du'aa jira uummatni keenya badaa jira. Godina Shawaa Kaabaatti rakkoon nageenyaa sababa wal dhabdee mootummaa fi qaama hidhate socho'uun uumameen hawaasni rakkachaa jira jechuun jiraataa godinichaa ta'uu isaanii kan eeran namni tokko raadiyoo sagalee Ameerikaatiif himaniiru. Uummanni jidduutti rakkoo keessa jira. Mootummaan gaafa waraana kana gaggeessu uummata naannoo sanaa irratti xiyyeeffannoo wanti godhatu jira. Isintu waraana bilisummaa Oromoo nyaachisaa, isintu daandii agarsiisaa, isintu manneen taa'aa fi ilma keetu bosona jira, intala keetu bosona jira jedhanii daraarama irraan ga'uun tureera inni kun orradii gara waggaa lamaa ta'eera jechuudha. Naannoo waraanni bilisummaa Oromoo bal'inaan socho'uttis immoo warra gubbaa kana jiruun isintu mootummaadhaaf daandii agarsiisaa, isintu bakka nuti jirru hima wanni jedhu kun ni jira jechuudha bal'inaan. Kan argaa jirru karaa mootummaatiin waan sana gatta'anii uummanni maaliif akka waraana kana teechisu yookiin immoo nyaachisu gaafachuu caalaa ilma keetu bosona jira, situ nyaachisaa jira, situ mandhee ta'eef jedhee duula irratti gaggeessutu jira. Duula jimlaalan hidhuutu jira. Amma waraanuma warra jaarsotti dhiyeenya kana magaala Hoosee, magaala Qacammee naannoo mana barumsaa alitti gaggeeffamaa turerraa kan argine kanumaadha jechuudha. Amma dirreen uummata ta'e kan miidhamu uummataa jechuudha. Ijoollee uummataati, maatii uummataati, hawaasa naannooti qotachaa hin jiru. Gabaallee bahee waa bitatee deebi'uudhaaf yaaddoo qaba. Manuma isaatu gaafa bulu immoo maaltu natti dhufina laata ka jedhutu jira jechuudha. Kanaaf uummanni ka barbaadu nagaadha. Gama biraatiin itti gaafatamaa waajjira nageenyaa godina Shawaa Lixaa obbo Obsaa Mootummaa aanolee 22 godinni Shawaa Lixaa qabdu keessaa bakkeewwan gareen hidhattootaa isaan shanee jedhaniitti waaman keessa socho'anitti tarkaanfiin fudhatamaa jira jedhan. Shaniitiin aanaan qabamee jiru akka mootummaa harka jira. Godinichi keessa hidhattoonni abaa shanee fi intaliyyoon tokko ni jiru. Kana wal qabatee mootummaan dantaa uummataa eegsuudhaaf olaantummaa seeraa mirkaneessuudhaaf yeroo adda addaa sochiin akka mootummaatti gaggeessaa jiru jira. Aanota naannoo Gandabarat, Abuunaa Gandabarat, Meettaa Walqixxee, Dirree Incinnii fi Miidhaa Qanyii wal qabate iddoo keessatti tarkaanfii kallattii kamiiniyyuu kan fudhatamaa jiru ta'uusaa sana ibsuun barbaada.
rakkoo hawaasni kaasaa jiru kanarratti koomishinii poolisii oromiyaarraa biiroo bulchiinsaaf nageenya oromiyaa fi biiroo dhimmoota kominikeeshinii mootummaa naannoo oromiyaarraa deebii argachuudhaaf carraaqqiin taasisne har'aaf hin milkoofne. Haa ta'u malee mootummaa federaalaatti deetaan ministeeraa tajaajila kominikeeshinii mootummaa Itoophiyaa obbo Kabbadee Deessisaa sababa haleellaa garee hidhattootaa fi mootummaa gidduutti deemaa jiruun hawaasni hanga yoomiitti yaaddoon jiraataa kan jedhuuf akkasiin deebii kennaniiru. Hanga yoomiitti tufa kan jedhu amma uummanni qaama mootummaa faana qindaa'ee ofirraa fonqolchuu of keessaa baasuudhaaf carraaqne dhumni kun kan waraan waan hin taaneef rakkoon adda addaa jiraachuu ni malu. Manni waan hundayyuu hin beeka jechuudha. Ilma eenyutu maal gochaa akka jiru, eenyutu akka saamaa jiru, eessatti akka dhoksaa jiran, eessatti dhokataa akka jiran hin beeka waan ta'eef uummanni kanatti ofitti callisuu hin qabu. Badiin kun naanna'ee ituma mataa isaa miidha waan ta'eef qindoomina guddaadha barbaada kan jedhu kan mootummaanis dubbachuu barbaade gaafachaas kan jiru. Uummanni immoo kana otoo beeku of keessa bulchuu of keessa teessisuu hin qabu. Seeliin isaaniif deeggarsa godhuu fi karaatti agarsiisu akkasumas immoo faayidaa adda addaatiin haa ta'u hidhata garaagaraatiin haa ta'u deeggarsa kan godhuu jira waan ta'eef isaan kan of keessaa baasuu qaba uummanni kan jedhu ergaan darbuu barbaadedha. Jiraattonni godinaalee garaagaraarraa dubbisne mootummaa fi gareen hidhattootaa kunneen rakkoo walirraa qaban mariidhaan furatanii uummanni jiruu yaaddoo keessaa bahuu qabaa jechuun eeraniiru. Gama mootummaatiin yaada uummanni kaase kanarratti obbo Kabbadeen deebii yeroo kennan. Humni kun eenyuun hoogganamaa fedhiinsaa maalii kaayyoo maalii qabaa kan jedhu sirriitti beekuun baay'ee nama rakkisa. Maal akka isaan barbaadan iyyuu eenyu isaanii faana akka mari'atamu waan beekamu hin jiru. Mariidhanii hiikuudhaaf baay'ee nama rakkisaa. Mariidhanii hiikuu wantoota kan danda'amu qaama ijaaramee jaarmayaa qabu qaama itti waamamaa itti gaafatamummaa qabu. Kun waan inni hojjetu iyyuu waan isaan hojjetan iyyuu hin beekamu. Abbaan isaan ittiin hoogganaman hin beekamu. Isa kana olaantummaa seeraa mirkaneessuudhaan yoo ta'e irraan kanafe kaataan biraa waan jiru fakkaatu. Humnoota hidhattootaa kan mootummaan shaneettiin jedhuu fi kan isaan waraana bilisummaa Oromoo jedhanii of waaman irraa komii uummanni irratti kaasus ta'e himannaa mootummaan irratti dhiyeessaa jiru irratti hanga yoonaatti wanti isaan jedhan hin jiru. Gabaasa sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamxoo Finfinneerra.